PSG hosted struggling Angers, knowing a point will be enough to seal a 13th. Adoolessa bara 2023 yeroo leenjisaa Paris Saint-Germain ta'uun qacaraman miidiyaan ispoortii isaan hin beekne jiraachuu baatullee je m'appelle Luis Enrique maqaan kiyya Luis Enrique jedhameedhanii of barsiisan nan beekama jedhanii nama of hin tuulle afaan French badaa dubbachuu baatanullee afgaaffii taphoota dura jiran keessatti gaalee deeggartoota Paris Saint-Germain biratti jaallatamtu on va gagner nuti injifachuuf jirra jettu fayyadamu akkuma jedhan injifataniiru. Paris Saint-Germain maallaqa guddaa dhangalaasuun taphattoota maqaa gurguddaa qaban mallatteessifatu nama jijjiiranidha. Isaan jechuun Kylian Mbappé goolii 3 galche hat-trick eegga hojjateen boodallee duubatti deebiteetti isaan jirtu hiriyoota garee keetii gargaaruutti hin jirtu jechuun nama isa akeekkachiisanidha. Maqaa guddaa qabaachuu fi dandeettii dhuunfaatti abdachuu manna kubbaan miilaa waloomaan akka gareetti waan hojjetamudha falaasama jedhu nama qaban Luis Enrique Paris Saint-Germainin waggaa arfaffaaf walitti aansee waancaa liigichaa akka injifatu qajeelchaniiru. Dhugaadha Paris Saint-Germainiif waancaa liigichaa mo'achuun haaraa miti garuu akka gareetti tapha hawwataa yoo mul'isuu fi taphattoota shaayii jedhamanurraa qulqullaa'ee akka morkatu kan tolchan garuu Enriquedha. Lionel Messi, Neymaariif Kylian Mbappé fa'aa ofirraa kan gaggeesse kilabichi taphattoota akka Dusan Erdui, William Pacho, Joao Neves fi Kvicha Kvaratskhelia fa'aan garee harka hin laanne kan ijaaran isaanii. Champions Leaguein Manchester City fi Liverpoolin dorgommichaa geggeessuun hojii baheessa Luis Enriqueef taateewwan dhugaa bahanudha. Sanbata tapha liigichaa torbee 28ffaan Angers waliin kan taphate Paris Saint-Germain galchii Dusan Erdui lakkoofsiseen 1-0 mo'ee shaampiyoonii ta'e. European League and 10 minutes into the second half, the 36th was duly delivered. Desiree Douy with 18 goal involvements in 2025 alone, as many goals as Paris Saint-Germain taphoota liigichaa 28 keessaa 23 morkattoota saarraaneera 5 ammoo qixa bahe taphoota 6 isaafaniin yoo mo'amuu baate liigota jajjaboo Awurooppaa 5 keessatti garee torbaffaa otoo hin injifatamin shaampiyoonii ta'eedhamee seenaan yaadatama. Bara darbe Bayer Leverkusen, Juventus bara 2012, Arsenal 2004, AC Milan bara 1997, bara 1979 kilabni Itaalii Perugia fi Preston North End bara 1889 seenaa akkasii galmeessisaniiru. Kana dura France keessatti kilabni akkas godhe hin jiru. Sana galmaan gahuun waan barbaannudha jechuun Luis Enrique dubbataniiru. Reefu baatii eebilaa keessatti dursinee shaampiyoonii ta'uun sadarkaa olaanaarra gahuu keenyaaf agarsiistuudha kan jedhan leenjisichi. Kana milkeeffanneerra taphoota Champions League waancaa liigii France nu fuuldura jiraniif ammoo nu gargaara jedhan. Paris Saint-Germain nuusa xumuraa Champions Leaguetiin Aston Villa waliin morkata. Amajjii darbe waancaa mo'attoota Fransiin Monaco injifatee shaampiyoonii kan ta'e kilabni kun baatii caamsaa dhufu ammoo tapha xumuraa waancaa liigii Fransiin Reims waliin waancaa biyya keessaa biraa injifachuuf morkata. Hojii isaanii qulqullinaan kan raawwatan naamusa hojii bayeessaan kan beekaman Enriqueen irra caala waggaa 2 olii Paris Saint-Germain keessa turaniin iddoo shaakalaatti miilla qullaa yoo deeman arguun haarawaa miti. Miilla qullaa deemuun waan gadi fagoo uumamaa waliin jirutti deebi'ee akka wal qunnamu na gargaara jedhu. Akkuma taphattoota ofii isaaniitiifis daqiiqaa 30f idileen shaakaluun isaanii cimina beekumsa sammuu qabanu qaamaanis jabaatanii Paris Saint-Germainiin akka cimsan isaan deeggareera. Barii gammachuu kanaattiif ta'an Champions League kilaboota Awurooppaatiin Aston Villa Parc des Princes itti simatu. Parc des Princes with their supporters when the trophy ceremony and the fireworks